አሳደገኝ፣ እኔን ሰብስቦ አሳደገኝ፣ እንደ ወንድም አክሮ አሳደገኝ፣ እንዳንቆ አደረሰኝ፣ እንደ አባት ሆኖ አሳደገኝ፣ እንደ እናት ሆኖ አሳደገኝ፣ እንደ ወንድም አክሮ አሳደገኝ፣ እንዳንቆ ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት። ማነው ምስክር የሚሆን? ምስክር ነኝ ኢየሱስ። ኧረ ይበልጣል፣ ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት ይበልጣል። እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ እንደ አባት ሆኖ አሳደገኝ፣ እንደ እናት ሰብስቦ አሳደገኝ። አስቡ እስኪ። እንደ ወንድም መክሮ አሳደገኝ፣ ማን እንደሱ? ደብቆ አፈረሰኝ፣ እንደ አባት ሆኖ አሳደገኝ፣ እንደ እናት ሰብስቦ አሳደገኝ፣ Warra kufan kan lafaa kaastusi, መክሮ አሳደገኝ፣ warra gataman kan barbaadusi. ደብቆ አፈረሰኝ። ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት ይበልጣል። እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ። ተጠጋ ተጠጋ እስኪ ወደዛ ተጠጊ እስኪ ጌቴ ከእሳት ትስቅ ዘንድ ዋስ ያዋጣሃል ኢየሱስ። ኦላ ባባ ባባ ባባ። እንደ አባት ሆኖ አሳደገኝ፣ Namoota kukkufan baay'een lafaa kaasanaan jedhaa jira Hafuurri Qulqulluun. Warra karaan hirkaa badee karaatti agarsiisa. እንደ አባት ሆኖ አሳደገኝ፣ እንደ እናት ሰብስቦ አሳደገኝ፣ እንደ ወንድም መክሮ አሳደገኝ፣ እንደ ደብቆ አደረሰኝ። ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል። አይሰማም አይሰማም። እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ። ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል። እናመሰግንሃለን፣ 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 እኔ አመሰግንሃለሁ፣ እኔ አመሰግንሃለሁ፣ እኔ አመሰግንሃለሁ፣ እኔ አመሰግንሃለሁ፣ እኔ አመሰግንሃለሁ። ሃሌሉያ። ረገኝ ልካስና አሁን የመውጣት ጊዜ ነው። Amma bilisa baata. Sasi qabe harkaa hin baata. Sasi gadachi harkaa hin baata. Sa karaa keerra dhaabate harkaa hin baata. Nama harkaa hin baata. Seexana harkaa hin baata. Xinqola harkaa hin baata። ከፍ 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 ከፍ፣ እጆቹን ከፍ አድርጉ። እጆቻችሁን ከፍ አድርጉ። በጌታ በኢየሱስ ስም abidda keetiin harki kun haa tuqamu። Harki kun amma dhukkuba baatatu hin taane eebba haa baatu. Harki kun kisaaraa baatatu hin taane milkoomina haa baatu. Harki kun salphina baatatu hin taane ulfina haa baatu. Dibeera harka kana abiddichaani. Raas abiddaan dibameera harki koo jedhi jedhi raas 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 raas. Si'a tokko ofirratti dubbadhu, ofirratti dubbadhu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuusin dibi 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 harka kana, harka kana dibi Yesuus, harka kana dibi Yesuus, abiddaan dibi Yesuus, dibi dibi dibi. Xargiga ofirraa maqaa Yesuusin. Narran teessu, narran teessu, narran teessu, wanti anaaf hin mijan narran teessu, dhukkubi narran teessu, dhukkubi narran teessu, dhukkubee ofirraa ifa ifa ifa. Kisaaraan narran teessu, rakkii narran teessu, wanti ofirratti jibbite sana, mee waan ofirratti jibbite sana ofirraa rukuti, waan ofirratti jibbite sana. Ilaa, namoota baay'ee keessaa dhukkubi yeroo fuudhamu nan argaa, nan argaa, nan argaa, nan argaa. Bilisa baata, bilisa baata. Sochoosi miilla kee, gurgufa ofirraa sochoos, socho'i. Na qabdeen teessu, na hiiteen teessu, bara koo hiiteen teessu, hojii koo hiiteen teessu, mul'ata koo hiiteen teessu, gaa'ila koo hiiteen teessu, daldala koo hiiteen teessu, balbala hojii koo hiiteen teessu, tajaajila koo hiiteen teessu, ganna dhiisaniin hidhis, gadhis, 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 maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin gadhis, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ammarraatti isa si duuka deemee kanatti deemtu, si duuka deemu, qilleensa duuka kan hojjetu, qilleensa duuka kan hojjetu, harka kee ol kaase harcaasi. Qilleensarraa kan jawween hojjetu, kan xinqolaan hojjetu, kan dingimitiin hojjetu, akka ati hin milkoomne kan godhu, Waaqayyo hin rukutaa, hin rukutaa. Ifadhati na duuka kan. deemte. Biyya qayyarannaan kana duuka biyya qayyaratte. Waajjira qayyarannaan kana duuka qayyaratte. Safara qayyarannaan kana duuka qayyaratte. Haala qayyarannaan kana duuka qayyaratte. Namiraaf haf hafedha. Qilleensarraa rukuti. Rukuti maqaa Yesuusiin. Zarmaanzarii kee irraa rukuti. Maatii kee irraa rukuti. Waldaa irraa rukuti. Na duukan dabartu. Karoora koo duukan dabartu. Hojii koo duukan dabartu. Mul'ata koo duukan dabartu. በኢየሱስ ስም፣ በኢየሱስ ስም፣ በኢየሱስ ስም እና ገዲሳ ጅራ፣ ገዲሳ ጅራ፣ ዋዱ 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 ሮላ ባባ ያባሽያ ila nama baay'ee gadhiisaa jira, nama baay'ee takaalee kan hidhe gadhiisaa jira. Tajaajiltoonni gidduu gala, amma yeroo inni kukkufuudha. Maqaa Yesuus, maqaa Yesuus. Hirriba malee kan bulchitu, sammuu ishee kana doochitu, sammuu isaa kana doochitu, balbala hojii kan itti cufte, afurri matatiidha, afurri xinqolaadha, na guddifate kan jettu, keessa deema, keessa deema, keessa deema. Ilaala, ila abidda gubaa kana keessa jira. Ila miilla namaarraa hidhaatee hiikkataa jira. Wayyoo, hidhameen taa'ee jira warra jedhantu hiikama amma. Hin hiikamu, hin hiikamu amma, hin hiikamu. Akka lachuu akkabaa galatti achi as gabaa. Waan tokko ta'a, namni hidhamee jiru haalaan xinqolaan, digimtiidhaan, budaadhaan, tolchaadhaan, natu guddifate, sanyii sooran bare kan jedhu, bineensaan kan hojjetu, harki kun gaafarra kaa'amu jalqabee lafadha. Harki kun abiddaan adeebamu, dhukkubarratti adeebamu, digimtii xinqolaa irratti adeebamu. Hin amantaa? Harka kee duukaa Waaqayyo jira. Iyyiitti, harka koo duukaa Waaqayyo jira. Amma harka irra kaa'e, nama si biraan ragaa. Furi digimtiidhaaf xinqolaa nagaa irraa fuutee, boqonnaa hirriba irraa fuutee, birriidhaan kan irratti hojjisiiste, rifeensa mataa irratti kan hojjette, carraan hin dukkaneessa, natu nan ajjeesa, nan maraachisa kan jettu, ilaa hirriba keessa fuutee ba'uuf kan jettu, akka tasaan ajjeesa kan jettu, furi bineensaa kun ba'i, iyya guddaa lafa dha'i. Harka keessan keessaa lafa dha'a, ifadhaase. Daf daf daf, yeroo sitti dhumeera, yeroo sitti dhumeera, yeroo sitti dhumeera. Afura maraannaa, xinqolaa, xinqolaa, xinqolaa. Ilaa tokko ani xinqolaadha jedha, birrii guddaadha inni irratti hojjetameedha, nan maraachisan harkaan baatu jedha, nan maraachisan harkaan baatu jedha. Ilaa an xinqolaadha, hafuurri kuni nama baay'een kassarseedha, nama baay'een kassarse, maatii ishee nan kassarse, sanyii ishee nan kassarse, ishees nan kassarseedha. Nama jibbisiisee jira, ofii ishee jibbisiisee jira, abdii kutachiisee jira. Amma iyya guddaa iyya, lafadha qaba. Iyya guddaa iyya kotu, dafu iyya guddaa iyya kotu, ifadhaas. Walii qaba, walii qaba, daf qabaa fida, daf harraba xinqolaa hay, ifadhaasin, ifadhaasin. Baay'eedha, nama baay'ee bilisa ba'a በጌታ በኢየሱስ ስም። ila baroodee lafa dhaa tokko nan qaleedha. Afuura budaati, afuura budaati. Bineensa dukaachise, hirriba keessa sodaa guddaa keessa jirtu, wanti isheen nyaattu si ba'uufi maaliif ta'ee laatatti akka bineensa garaa ishee keessa ni gadi fiiga. Baay'aa daf, hin nyaattu, kaasa billaa keerra. Wayyoo, nan qabameedha, narkaa baateedha jira. Afuura budaati, daf, qolaa, digim, afuura budaa. Harka rakkaa ifadhaasi, nama ifanni irraa ifadhaasi, ifadhaasi, ifadhaasi. Weedharra kaachisaa bulaa, hin boosisa, hin boosisa, hin boosisa, abdii kutachiisa, naman taatutti hin jedha, naman taatutti hin jedha. Baay'ee si darbee sokki, baay'ee si gatanii sokkanii rodhee doorsisa. Harkaa baasee nama guddaa godhadha Waaqayyo. Iyya guddaa iyyitee lafa dhoofti. Birriidhaan irratti hojjetan, birriidhaan irratti hojjetan, footoo isheef maqaa ishee irratti hojjetan. Narkaan baatu, ani jabaadha, ani jabaadha, narkaan baatu, cimseen qabeedha, cimseen qabeedha. Abidda tokko sammuu seeratti dhaqee lafadha. Qabu, qabu, iyya godhamu, qabaa fida. Namni galateeffatu jira Waaqayyoon? Wuxaa! Iyyaati, na gadhiisi jedhaan hime. Akka nama. Sibsabaa dhufee hin ta'inaa. Asiinis achiinis galagaggalaati nagadhiis nagadhiisedha. Jira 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 abidda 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 ila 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 ila. Ulfaatu Waaqni keenya, ulfaatu Waaqni keenya maqaan isaa. Ulfaatu Waaqni keenya, ulfaatu Waaqni keenya maqaan isaa. Ulfaata malee, ulfaatu inni, amajaajiin keenya aqaana inni. Kotee keessaatti Mayra mayra. Yeroo Yesuusiin jireenyaatti dabarree. Maal gochuu bettaa? Ha? Harkatti qabaa guba duraadhaani. Maal gootaan siin jedhe? Maal gochuu bettaa siin jedhe? Ilaalas as ilaal. Maal gochuu bette jedhe? Ha? Fidi gara koo. Fidichas. Yoo keessa laal. Sagalee guddaadha. Jireenya ishee gadhiisiitii si'a sadii caraan lafaan keessa deema. ያድናል ኢየሱስ። Kottu mucaan. Yoo wajjin dhufte. Kophaa dhuftee? Maal taate? Abjuun kee sirrii miti minee? Waan sodaachisu laalte. Jilbeenfadhu mee hin kadhannaa fi harka keessanitti qabaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri kee agargaaru. Agargaaramtu. Agargaaramtu. Du'a harkaa baatu. Salphina harkaa baatu. Maqaa Yesuusiin karaatti baafadhu. Danqaan kamuu irraa galateeffadhaa waa'ee isheef.